Beeku an. Rakkadhus zimuman je'a, kolfeetan dabarsa, wanna natti bu'e hundaa'u takkaa mataa gadi qabadhee hin beeku oluma jeetan jalaa deema malee. Har'a garuu gaari wanti kun tasa narratti murtaa'e maaf akkas maafan akkas ta'a jeetan boo'e malee waan hagas mara nama gaaga'us miti. Haa galatooman immoo ijoolleen Oromoo na bira dhaabbatanii wanna hundaa na gargaaranii jiru. Isinis naa galatoomaa harka keessan na gargaartanis na dubbistan naa bilbiltan. Hundi keessan immoo fayaa guutuun qaba akka ijoolleen Oromoo akka uummanni Oromoo asirraa ijoollee miti ani bakka yeruma sanitti nan aare, yeruma sanitti bakka boo'ee viidiyoo hojjedhe, bakka yeruma sanatti dhagaan maaf wanti kana irratti raawwatama jee malee waan biraatii miti. Nama waa sirratti raawwate, fakkeenyaaf namni kun rakkoo imimmaan keessi waliin qooddateera sitti mul'isuus, namni si jaallata dhugaa. Gaafa xiqqoostee taphattu nama si jaallatu hedduu qabda, namni si jaallata. Illee akkuma kanaa jechuudha. Nama sana, uummata sana keessaa tokko, gaafa imimmaan buuftu kan qalbiin isaa baay'ee rarra'utu jira, ka qalbiin isaa baay'ee maal taate comment kee jala seenee ilaalaa ture jechuudha. Fayyaan isaanii yaaddaa turan, isii bu'aa turan comment illee jechuudha. Nama illee si beeku comment barreesse, furmaata waan ta'e wayi nan bareedee comment jala deemee ilaalaa ture viidiyoo kee hunda isaa jechuudha. Garuu hin argine. Walumaa galatti namni imimmaan kan Walumaa kee sana galatti sirraa qooddatee. Tokkummaa Tigoo, dhiifama, tokkummaa Tigoo ko, rabbii jedhiiti nutti mira koo kee maaliif irra deddeebitee kanaa booddee viidiyoo waraabuu jettee? Maaliif akkas jette? Maaliif gaddita? Keessi kee maaltu sitti dhaga'amaa jira? Biyya ormaa jirta, itoo lubbuudhaan jirtuu sii qaqqabuu dandeenya malee duutee siif boo'uun barbaannu. Rabbiif jedhiiti waan kisee tokko nutti himadhu. Dhugaan si Wanna jedhaanii. Biraati ana wanni biraa wanta kana muudate beektaa? Ana gammee gannii nu nama sadii, nu sadeen keessaa gammee gaa yeroo duraanis akkuma isheen agartan kana nu guyyaa gaaf takka wal lolleetti hin beenu, walitti si buunee hin beenu. Yoo walitti illee buune akkuma san deemnee wal araarsina. Galgalee ganama yoo wal lolle ganama wal araarfanna deemnee. Takkaa gammeenis walitti bu'ee hin beeku, madaamu miti asanaa illee walitti bu'ee hin beeku. Ani bakka nama jaal akkuma isin jaallattan kana uummanni arabaa kunillee na jaalata. Garuu guyyaa kaleessa arguu dandeessanii live seenanii seenee turre. Yeroo takka viidiyoo wayii hojjannee akkana taphannee bilbila wayii gammeen naa bitee, bilbila sanuyyuu bilbila kana wannoo makiinaa gubbaa kaa'etan akkana utuma ijjannee faarfannaa wayii faarfannoo achiin booda gammeen nan deema jee jarjaree deemee bilbilli kun makiina wajjiniin deeme deeme lafa dha'ee bakka inni bu'e hin beeku bilbila kana. Garuu nu sadeen jira, gammeen makiinaa seenee yeroo sanitti bilbili ganniitis makiinaa gubbaa jira. Ganniinis bilbila sii makiinaa irraa fudhatte, kiyya immoo achumarra jira. Makiinaa kana achi siqee deemee jarattiin namitti narratti bilbiltee, namitti narratti bilbileen bilbilti. Bilbila kana makiina irra kaayee achi daqiiqaa takka siree ta'an, daqiiqaa 5 oduu turne gammeedha bilbilee, gammee bilbilli kan koo makiinaa kan keetirra jira naan tiijii anu maal agarre makiina irratti, ani akkamitti makiina irratti arga bu'uu danda'a naan jee. Ani immoo yeroo saniif kaadhe tan daqiiqaa 5 oduu turin karatti bahee tan hin bu'a, silaa lafatti bu'a makiinaan osoo so'e lafatti bu'a jee tan achiin booda honan deebi'ee ilaalu hin jiru. Makiina bilbilli kun hin jiru. Ganni wajjinis lafa deemne, ganni bilbila kan akkamitti aduu waan konkolaataa keessa jiraatatti hin bu'a, akkamitti lafatti bu'a jennaan, isinis bakka lafatti bu'uu danda'a maal gootaree dhiisi naan jette. Anis immoo jarri arabaatis obbo san natti bilbilanii tiijiin badda jedhanii makiinadhaa dhufanii yeroo sanitti bakka natti wacanii mataa na dhukkubsanii, kun sobdi baduuf taati jedha, kun kaan goote, bilbila fidde, nama fidde, maalii goote, akkana goote, baduuf taati, ijoollee wayii fidde, dhiira wayiitti bilbila kennite akka ta'e ta'anii keessa na miidhanii natti caancaanii bakka fichina oole. Yeroon boo'ee viidiyoo hojjedhu sun halkanii bakkuma deemuu wallaale. Bakka maaliif hin jarattiin SIM card cufe, bilbili kan koo cufame yeroo ta'etti maaliif bilbili kan kee cufama, maal akka ta'uuf makiinaa namaatirra gootas, jara kanarra akka maal ta'uu walitti dhuftan, nu qasiisee sinna ijoollee keenya bira, ijoollee san biraa deemtee akkamitti jara kanaa walitti dhufte, akkamitti immoo makiinaa kana bilbila kana makiinaa gubbarra goota, yoo makiina irra kaa'ee hin bu'aa, akkamitti argamuu dhaba bilbilli kun? Jarattiin dhirsaafniitidhaan bakka na cinqan, yeroo saniif baay'ee na cinqan. Ani kan kana walitti qabadhee tan miira keessa galee boo'e. Okay, irra bilbilamee jira. Amma isin deebisutti. Kun mudannoon nama mudachuu uuma jiru. Namni illee ijoolleen durbaa kun gaa xiqqoo si onneen jira dafee rifatasi, tarii itti wacanii isa gara wal laalchisuu danda'u. Arabni kun inni iyya sagalee ol lamatti fuudhee akka doofaa wayiiti. Namatti iyya, karaa nama harkaa gata jechuudha. Gaafa namatti iyyu sagalee ol fuudhee arrabni itti iyyanii si jeeqanii dhiira kana keessa galchuun malu. Waa hundaafuu kan ammoo furmaata argateera jedhaa jirti. Amma isin deebisutti jechuudha. Dhiifama boonitta boontu. Achiin booda bakka anis miira keessa galee akkamitti bilbilli kun lafatti bu'ee maal jetti bilbilli kun akkamitti lafatti bu'ee akkamitti makiinaan irraa bu'ee lafatti bu'a yoo makiinaan deemu bu'a akkamitti garam deema bilbilli kun. Isaan immoo maal jedhu diraabarii kana tufu maalii godhee bakka isaan daddarban yeroo feetti maaliif sobda. Is sobda isin beekatiif akkana godhan malee si hatan malee nama kanatti si hate malee ijoollee kanatti akkanatti godhe malee akkamitti bilbila makiina irra godhe bakka isaan na sillisan. Gallaanis jarattiin naan lolte asii bilbila hin qabu mo'aatiin irratti bilbila bakka yeroo saniif yaaddoo hamaa na ga'e tan boo'e malee wanni takkanarra ga'eeti miti ijoolleen tunis homaa na gootiti miti ani yeroo saniif isiinis na biraa deemte gammeenis hin deeme anis gara mana kiyyaa kam jarri dhufee makiinadhaan dhufanii na fuudhanii isaan bilbilli kan koo cufamee jennaan hin badde jedhanii ijoollee isaaniitiin fukaasanii dhufanii dhufanii jennaan naa lolanii natti wacanii akkuma jiran galgala isa tokko natti wacanii ganama isa tokko natti wacanii wal faana isaa wajjiniin akkamitti bilbilli kunis immoo bakkuma sanatti bada jedhanii miira keessa nan galee. Bakka kanuma kana walitti qaqqabadhee kan boo'e malee ani wanti narra ga'e tokko wanti rukutame wanti buruqe tokko hin jiru. Kanaafuu uummata koo hin cinqaminaadha. Mataa nama tokkotu irraa hin bu'inaadha. Nagaa kootti galata rabbii jira. Kan argeetis kan nagaa waan ta'eefis galata wanti wanti takka wanti ijoo hin qabu boonta to'atu amma si galee boontu. Tokkummaa isinii galee Ee lubbuun nu galeera. Kanuma malee wanti biraa wanti jiru. Boo'in Kun waan xiqqaadha waan. Xoosii keessi fudhatee adeemu bilbilli bitama bara. Gamme. Oo. Ganniyyee lubbu Nagaa ooltanii? akkam jirta qashtiiti? Nagaa ooltanii? Haasa'uu barbaaddu? Nagaa jirtu? Jirra jirra haasa'i. Akka haasa'uu barbaade Haasa'e bilbilumti lubbu. Birrii 2000 lubbuu dhala ilmaa caalamaa caaltee birbirri birrii 2000 ani isin abdadhee biyya sanii dhufe Oromoo hunda isin caalchifadhee isinitti dhufe bilbila birrii 2000tiif anan akkana gootanii argitanii jirtan uffata takka ofirraa hin qabu. Shaaworii seenne guyyaa 3 midhaan hin nyaanne guyyaa 3 ani isin abdadhee biyya sanii dhufe isin addabaabaayii na baabdanii addabaabaayii na baabdanii gamme addabaabaayii dhaabachuun qaba. Bilbilli hoo bade bilbilli hoo bade hin bitamu hin bitamu bilbilumti kun bitamu deemee mataa hin gaafa qaba gamme moo biraati jira hin bitamu bilbilli kun bilbilli kun akka nama godhaa bilbilli kun nama iyyisiisa beelee na Xoosii keessan fuudhee adeemu lubbu. Obsuun dirqama. Miidiyaarra jirra. Obsuun dirqama ta'a jechuudha. Waan furmaata argatu fakkeenyaaf ariifatanii dubbachuun gaarii miti. Ammas tarii ani fakkeenyaaf boontu deebiin tigisti kennite tigeen kennite naa quubsaa naan taane shakkii qaba akka kiyyatti garuu deebi'eera jedhee abdadha. Jechuun dhibba dhibbaa dhibba amanee fudhachuu baadhullee garuu akkasitti deebiteeti waan isin jette immoo fudhatama dhabsiisuun hin danda'amu. Garuu sababichi akkasiin itti bu'aa jirtuuf imimmaan akka sanaan waliin gitu imimmaan isiitiin waliin gitu. Ee dhugaa jette har'a bichaa miti Boontu wanti kun deddeebistee boossi. boontu wanti kun Keessa ishee akka waa keetti jira siin cufamaa. dhoksite. Ganniyyee bilbilaan miti lubbu bilbilaan miti. Bilbila kun lubbuu namaati miti bilbila bade. Kanaafuu bilbila hin bitamu. Kanaafuu walitti Gamme. Amma tasgabboon bakkas bakka waan qabuun. Ganniyyee gamme gannii tasgabbeessi dhugaa isiniif jettee Gamme si abdattee dhufte. dubbiin sirriidha tasgabbiin barbaachisaadha sirrii goote Ee tasgabbiin barbaachisaadha waa hundayyuu garuu ana akka kiyyatti boontuu illee as keessa jirti deebii nu gaafannee fi inni tigeen deebifte suni xiqqoo guutummaan guututti naan fudhatamne sababni isaa sababni biraa jira jedhee waan an shakkuufanii beekaa waan nuti cinqineef waan nuti waan sana himi jennee ishee dirqineef iyyi sababa kana waan keessa natti fakkaata. Garuu sababa kana ta'uus danda'a guutummaatti kana miti jechuu barbaadee miti. Akka kiyyatti garuu xiqqoo shakkii qaba jechuu barbaadeeti boontu. Gammee akkam Raachii welcome. Nagaadha nagaa walitti jiraachuu. Nagaadha. Live irraa bu'iitii waan kana bakka keessaa live irratti waan akka siyaasaa. Rachuu rachuu rachuu. Ee sirrii jette. Raachuu akkam jirta? Gammee tokkummaan Tokkummaa sirrii jette. Gamme karaa keessaan haasofna gaariidha. Waa'ee tigisti kun cimaadha. Har'aaf bichaa miti deddeebitee ittiin talli kun. Gammee Nuuf har'a nutti fakkaachuu danda'a gariif garuu miti. ati obboleettii Tigisti koo ati rakkoo cal qabdi. jedhi. Obboleettii koo ati cal jedhi. Like waan akkasii live irratti homaa hin barbaachisu game. Yookiin live irratti haasoftu taanaan waan biraa haasaa. Anna cinqinaan barraachu kan hin baneen barraachu kan hin bane barraachu tiraafikan hin bane jaaladhee miti bar.